What's up? Oolmaa bultiin isin ragaa. Nageenyi isin badhaadha. Babaaroo fabayyaa. Tole. Akkam ooltan naguma. Fayyaa keessanii. Walitti deebine egaa kaleessaa dheengaddaa kana bakka biraan oole manan turre. Deebine. Akkam isin fayyumaa? Mee gara yaada maalirratti dubbannee maalirratti dhiibnaa hundinuu nu barbaachisa yaada wayii kakaamneeti irratti mari'anna gaa mareeni jara keenya har'a mootummaan Itoophiyaa Amaarri Itoophiyaa ka bulchaa jiru Amaara gaa kan geeraru jara. Gidduu kana immoo irrifatan natti fakkaata ni dhiisani. Waraana Amaaraatu booji'ee, waraana Amaaraatu marree godhee, waraana Amaaraatu ijoollee gudeedee kana hundi deemaa dhaqeeti. Booda immoo argite lakkisaa isin balleessaa jedhee namni keessaan gorse natti fakkaata. Tarii viidiyoo kiyya laalee በጣም መጥፎ ላይ ነው እየሄዳችሁ ያላችሁ jedhaniiti gorsan natti fakkaata. መሰለኝ አማራ አሁን ተደብቋል። እርምጃም የሚወስደው ያው ፌዴራል መንግስት ነው ትግራይ ላይ። ግን መጀመሪያ ሲወስድ የነበረ የአማራ ወጣት፣ የአማራ ሚሊሻ፣ የአማራ ማሬ ጠቅላላ ሴቶችን የሚደፍሩ የትግራይ ልጆች የሚደፍሩ እነሱ ናቸው። ሌላ ኤርትራ ኤርትራ ከብራ ኤርትራ ኤርትራኒ an akkasitti girrim jedhe yeroon an ilaalu Minilik yeroo argite naannoo Oromiyaa dhuunfate naannoo Goojjamiif Gondor baay'ee beela hamaarra turani. Kanaaf namoota achirraa buqqiseeti dhaqaa jireenya keessan barbaaddadhaa jedheeti gadhiise jara warri argite naannoo Oromiyaa hunda keessa qubatanii lafa fudhatanii abbaa garaadaa ta'anii abbaa manaa ta'anii abbaa biyyaa ta'anii warri jiraataa ture jara. Amma Abiyyi haala Eertiraa keessa ture waan beekuuf dhageessee kanniisa argite titiisa beela'e gadhiise Tigireetti beekaati. Akka jiruun argite xaafii faatanii bar daakuu xaafii faatanii bar daakuu xaafii kan kiiloo 5 ijoollee Tigiree daakkattee wannaa kee mana keessa keeyatte argite. Daakuu xaafii faatani. Ti eenyu Eertiraadha. Eertiraan beela keessa turani. Waggaa 30 hidhamani. Addunyaarraa ni citani. Gargaarsa hin qabani. Baay'ee rakkina hamaa keessa waan turaniif. Garuu hanna immoo beekanii utuu hatanii ambulaansii 200 faatanii bara. Ambulaansii faatanii. Hundi Tigraay Eertiraatti qabameera. qabameera. Amma wanni iccitii jaraa baase xaafii hatuu miti, daakuu xaafii, daakuu bisingaa hatuu miti. Makiinaa faatani akkuma Tigireen nu hataa turte warri Tigraay. Ani gara tokkoon dhugaa Rabbiitti baay'een gammade ani. Warri Tigraay cabuu isaaniitti baay'een gammade. Gara tokkoon immoo nuti nama cabsuu irratti gammachuu waan hin qabneef gammachuu sitti hin qabu. Gama tokkoon ijoolleen Tigraay, ijoolleen jarri bobbaasan Oromiyaa keessa deemanii ijoollee durbaa gudeedaa turani nu jalaa. Amma immoo argitee ijoolleen Amaaraa fi Eertiraa waraanni Itoophiyaa dhaqaniiti ijoollee jaraa gudeedan. በአንድ በኩል ሾ ይላለሁ፣ በአንድ በኩል ደግሞ በጣም በጣም አዘንኩት። ያሳዝናል። ለምን ሪቬንጅ ማለት እኔ ልጄ ተደፈረች ብዬ የሰው ልጆች አልደፍርም አልደፍርም። ትምህርት እንዲወስዱ ነው የሚያደርገው እንጂ ኢላ ሂንጎድ ኦሮሞ ዋን አካሲ ሂንጎዱ bar garuu waan kana irratti yeroo gocha jaraa argitan ijoollee argite ijoollee amantii dhukkuba biraatiin eelsiitiin qabamte Oromiyaa keessa facaase Mallas. Oromiyaa keessa facaasanii bakka hunda eelsii gadhiisan bakkalan. Ijoolleen keenya karaa irratti hafte, qismiin cabe. Garuu har'a hoogganooti warri waan kana hojjate qabamanii salphatanii yeroo addabaabayitti dhiyaatanii baay'een itti gammada. Garuu ammoo warri qabees warri qabames paartii tokko waan ta'aniif እስከዚህም ነው። Garuu wanni argitee quuncoon jara kanaaf ilaal ilaal waan isitti ይቀመጣል እንዳደራ toltu honne ቆንጆ ሆነ waan jedhu tokko sirba tokko hin dhaggeeffadhe. Siif ol kaa'ama akka hadaraatti, tolaa gootes hamtuu gooteef siif ta'a. እና ilaal gochaan ati kaleessa goote har'a fudhattee waraabbataa jirta. ይቀመጣል እንደ ሀደራ። ቆንጆ ሰራ መጥፎም ሰራ ilaamee jara keenya wanna waan kana jedheefi Abiyyi bisoltaa bar Abiyyi bisoltaa wanni biyyattii sana keessaa dabaree darba. Kabira ኢህአዲግ ኢህአዲግ poolotikaadhaan cabe. Ijoollee Oromootu biyya keessaa bakka hundaa ka'anii diige. Poolotikaa jaraa balleessan. Manni murtii dhufee dhiyaatee dhugaa dubbate. Abiyyis gadi bahee dhugaa dubbate. Teroristiin nuyi jedhee yaa gaafas du'e. Poolotikaadhaan du'e. Hin cabe, poolotikaadhaan cabe. Amma wannaan qabamee abaluu qabamee miti. Utuu achi jiraatanis utuu ammalleen hin cabu bar. Wanni Tigraay keessa jiru ilaa zalaalam hin cabu. Lolli ittuma fufa. Amaaraaf Oromoon Tigraay Ilaa zalaalam ijoollee wal irratti guddisan. Ijoollee wal ajjeeftu. Maaliif faca'ee jira? Dhaalmaa darbee jira. Ijoollee wal irratti guddisu malee akka Israa'eliif Filisteena malee ilaa zalaalam hin buqqa'u. Garuu polotikaa Itoophiyaa dhufee qabatu hin qabani. Du'aadha. Jechuun polotikaadhaan du'ee jira. Lolli naannoo Tigraay gara biraatti guddachuu hin danda'u. Dhageessee dhufee biyya qabachuu lafa sochoosuu hin danda'u. Hin du'e. Duraan dhaqee biyya bulcheeti waggaa 30 biyya bulchee murachuus hin danda'a, cituus hin danda'a, murteessuus hin danda'a. Dhageessee hunda harkaa qaba waan ta'eef gaafas eegan dandeenye amma waan tokko fidee waan tokko naannoo keenyaan of bulchinallee isa jedhu fiduu hin danda'u. Maa naannoodhaanis of bulchuus kan silaa murteessuu danda'u gaafa aangoon harka jirudha. Dhageessee tureera aangoorra ture. Kanaaf du'ee jira. Mangistuudhuma Zimbaabeetti baqatee walqixa. Is dead. Amaara. Amaarri zarraaf zarraaf haa jedhan malee haa iyyanii bakka hundaa haa geeraranii bakka hundaa nutu booji'aa jedhanii bakka hundaa nutu ajjeesaa jedhanii bakka hundatti nu du'aa jedhanii bakka hundaa haa iyyanii. Amaarri biyyattii Itoophiyaatti abbaa ta'ee tasuma dhufuu hin danda'u du'ee jira. Polotikaatu du'e. Ka'uu hin danda'u. Duraan biyya bulchaniiru. Tigiree caalaa biyya bulchani. Lafa diiganii nama waliin dha'anii nama jeeqanii nama baxabbaxanii gosaan nama waamanii gosa gosa argite gosa jedhu immoo jarri. Amma tokkotu miidiyaa jira fakkeenyaaf kanarrattan isinii himee darba. Miidiyaa jiraatu tokko miidiyaadhaan dubbata. አማራ እንደዚህ ሆነ፣ አማራ እንደዚህ ሆነ፣ አማራ እንደዚህ በኒሾንጎል እንደዚህ ጨረሰ፣ ኦሮሞ እንደዚህ ጨረሰ፣ አማራ እንደዚህ ሞቴ ጀዴ ከየቲ ዘረኝነት ይጥፋ ጀዳ ይላል። dhageessee dubbatee dubbatee waan amaaraa dubbatee ka'eeti ዘረኝነት ይጥፋ jedha. ምን ማለት ነው? ዘረኝነት gosti baduu hin danda'u bara. Nutillee ዘረኝነት akkasii hin qabnu. Oromoon zarii 250 ol qaba. Balbala gosaa. Gosti balballi gosaa baduu hin danda'u. Dhalootatu dhalootatti darba waan ta'eef. Tasa baduu hin danda'u. Garuu bu'aa qabaayyuu utuu hojiirra oolchanii argitee jedhani gara seeraatti as fidanii waa barsiisanii jedhanii bu'aa qaba. Gosa ዘረኝነትን jarri jedhan suni bu'aa qaba utuu argitee sirnarra kaa'anii akka sirna gadaatti bu'aa qaba. Buusaa gonofaa walii dirmataa du'aa jiru walii dirmataa warra kaan caala dirqama immoo qaba. Bu'aa qabaayyuu hin beekan malee. Kanaaf walumaa gala wanni Itoophiyaa keessatti ta'aa jiru Abiyyiifis hin galle tasuma gulufa farda argitee dirree keessa jiru kanatti luugaman qabin tasuma gulufu eessaa eessatti akka deemu hin beeku. Ilaal. Oromoo cabsuudhaafis irratti hojjetame. Oromoo waan tokko isin hima. Oromoon ilaa zalaalam polotikaadhaan hin cabne Tigraay hooggana qaba. Garuu polotikaadhaan cabe. Polotikaa jaraatu tasa deemsisuu hin dandeenye. Amaarri hayyoota, miidiyaa, iyya, sagalee waan hedduu qaba. Garuu polotikaan jaraa hin jiru. Du'aadha. Oromoon hoogganaa hin qabu. Hoogganaa qaba. Garuu kaayyoo qaba. Ilaa zalaalam kaayyoon isaa guduunfaa bara baraa ta'eeti wal harkisaa deema malee marroon du'e, jaalloon du'e, keelloon du'e, Daawud du'e, hundi haadha isaanii rashana. Jawaar du'e, who care? Kaayyootu argitee guduunfaa isaa ta'eeti kaayyoo fudhatee deemaa jira sabni kun. Wanni argitee utubee isa qabee jiru kaayyoodha. Waan ilaallateef waan aggammate qaba. Kaayyoon kun immoo ilaa zalaalam du'uu hin danda'u. Maali? Biyya bulchee Oromoon argite waan gaafate kana bakkaan ga'ee biyya bulchee nama miidhee qe'ee namaa buqqisee gocha hamaa hojjatee hin qabu. Amma yoonaa ala jira. Kanaaf kaayyoon dheedhiin bilchaataan Oromoo harka jira. Oromoo isii amma argitee achi Ihaadig keessaa baatee Ihaadigitti karaatee hojjattee dhufte kanaa miti gaa. Oromoo isa dhugaa, isa dhugaa, isa gaaffiin harka jiru, isa dhugaan harka jiru, isa kaayyoon harka jiru humbaanaan. Kanaaf kaayyoon harka jira. Dhugaan nurka jira. Wanni nu gaafanne Amaara hamiidhuu miti. Takkaan qabu onneen Oromoo Amaara miidhaarra. Tigiree miidhaarra. Takka kaayyoo isaatii miti gaa. Innoo waan akkasii waan Amaarri na biraa haa ka'u, Amaarri asiin qubatini, Amaarri asitti nagadini waan jedhu as keessa hin turre. Oromoon as keessa hin turre bar. As keessa Oromoo barbaadaa jirtani. Dhageesse? Kosii gandaa keessa Oromoo barbaaddan, Oromoon achi hin jiru. Dhageesse? Eenyu wajjinuu jiraachuuf amala qaba. Gosa kiyya waan ta'eef faarsaa hin jiru. Dhugaan jirtu kanuma. Takka wanni naannoo adda addaatti ta'u Oromoo keessatti ta'een beeku. Garuu miidiyaadhumaan somni irratti haasa'ama malee takkaa Oromoon Amaara qophaatti foo'ee nu keessaa ka'i jedhee, dhageesse, Amaara ganda gandarra deemee ari'ee yookaan fixe hin qabu. Soba. Soba. Amaarrinis naannoo Amaaraa keessaa argite Oromoo buqqisee baase hin jiru. Jiraachuu danda'u. Tigraayis kana miti amma ilaal. Gaaffiitu gaaffii bu'uuraati. Gaaffii eenyummaati malee gaaffii argitee godoo ati asii Jimma keessaa qabdu buqqifadhuu ka'i. Achi hin jiru namni. Isa sana irratti nama harkisuu barbaada mootummaan, nuti kanaa miti. Gaaffiin keenya, dhageesse, waan shikaalatti waan argitee koroneelii jeneraalee Biraanuu Juulaa shillimaata argate dhufee masqala irra kaa'u miti. Eksi jedhee waan argitee eenyu eenyu jeneraalli Oromoo, koroneelli Oromoo yaamamee dhufee kaasuu danda'u miti. Hin danda'amu bar. Waan kanatu, dhageesse, gaaffii onnee namaa keessa jirudha. Inni kun yoo deebisaa hin argatin, yoo gadi taa'ee namni waliin mari'atee rakkoo kana akka sirna gadaatti hiikkachuu hin dandeenye, ilaa zalaalam akkasumatti bulbulamaa teessa. Ilaa zalaalam. Bulbulamuun immoo ilaal akka amma ijoolleen bilxiginnaa argite quufanii funyaaniin haasa'anii miti. Miti. Wanni lafarra jira. Kunoo amma naannoo Qellem Wallaggaa dhuunfatame jedhanii miidiyaa Amaaraatu dubbataa jira. Bakka guutuu guutuutti Ooneg control argoal jedhanii jara dubbataa jira. Nu miti. Qoy akka kanaani dhageesse eessa ga'uu dandeessa? Asii yeroo ati qabde achii sirkaa faca'a. Yeroo gama dhaqxe achii sirraa hiikkata. Yeroo gamana dhufte asii sirraa bukaa. Akka kanaan nama siite nama 10,000 du'a nama tokkootti sababatte nama 10,000tu hidhamee jettan. Dhageesse kaleessa hoo nama kuma meeqatu hidhame, nama kuma meeqatu immoo baaftani, nutu terroristiidhaa jettanii ofirratti murteessitanii. Har'a hoo har'as argitee maqaa du'aa Hacaaluutiin waree maal du'aa miti inni hin jira. Yeroo hundaa masmaara isinitti hoo qaraatuma jiraataa jira. Hin jiranni inni jiraa bar. Ilaa zalaalam jechi afaan isaatii ba'e haga dhugoomutti Oromoon, Itoophiyaan, Somaaleen, Eertiraan, Tigreen nagaan argattan Amaarillee. Baqa kudhaamanuu ta'ee jira. Ajjeesi yoo barbaadde zalazzalii nyaadhu foon isaa. Garuu kudhaammannee jirra. Jechi isaa kudhaama. Wanni inni gaafate haga Itoophiyaa irratti hin dhugoomin Itoophiyaan በጭንቅላቱ ትዘግዘግ ወደ መሬት ድንጋይ ላይ ትበተን። ዋናው ቁልፉ መመለስ አለበት። waan argitee leencoo baatii waraana heebbisaa oolu taalu, waan leencoo lataa haasa'u, waan diimaa naga'u haasa'u ofumaati malee argitee isin sobaa jiran malee waan tokkoyyuu nuti itti naqne kana waan tokko homa isin fayyisuu hin danda'u. Wanni mootummaa Abiyyi fayyisuu danda'u dhugaa bakkatti deebisanii hidhamaa baasanii waan Oromoon gaafate seeraan wanni Amaarri gaafate illeen jaraaf haa kennamu. Amaarri maal gaafata? Finfinnee gaafata. Yoo dhugaatti ka jaraa ta'e Finfinneen haa kennamuuf. Bakka murtii gabaabaa. Dhugaatti yoo Finfinneen kan Amaaraa ta'e haa kennamuuf gaa. Dhugaadha itti amantanii jennaan kennaafi. Qalal kono. Tigraayis ofin of bulchuudha. Ofin haa bulchanii. Ofin of haa bulchanii. Yeroo hundaa isin nama namaa filtanii achitti ergitani. Eenyu naggaa jettuu maarree jettuu isa jarri filate immoo hin diidduu. Dhageesse? Okay. Akka kanaan hin ta'a. Amaaraa isa jarri filatan hidhattanii rashantaniit ka biraa ijaartaniif. Oromoodhaaf kan namni filate mana hidhaa galchitanii kan ofii keessaniif ramadattan. Qoy haga yoomitti akka kanaan jiraata gaa namni? Karchallee azaaba duniyaa keessa akkamitti jiraata namni? Bifa kanaan hin deema hin deemu. Abiyyiin jibbaa hin qabu ani. Akkamittan jibbaa eenyuun hin jibbu ani. Qoy akka kanaan immoo namni jiraata. Karchallee ilaa zalaalamii duniyaatti hidhamaa akira akira maan beennu gaa. Isin kan jiruunni. Qoy akka kanatti akkamitti jiraanna nuti? Azaaba keessa. Daa'ima qabna, faamilii qabna, achi ijoollee qabna. Qoy ijoolleen kuni afa kiyya fudhadhee haa jennu kiyyaa baatu. Qoy dhalooti biyya sanatti siqaayee argaa jiran kan keetis hin baati, Ameerikaa baati. Homaa rakkoon qabdu. Akkuma kan abbaa tsaayee biyya alaa jiraachuu dandeessa. Qoy dhalooti biyya sanaatiif xiqquma waa jijjiiramuu qabu, dhugaan lafa kaa'amuu qabu. Akka guduunfaan argitee dhalooti wal hin finne karaan akeekamuu qabu, taa'ee namni mari'achuu qabu. Amma Abiyyiin argitee aangorraa taa'uu aangorraa bu'uu miti. Abiyyi maa filamee jira. Filmaata Itoophiyaa kan burtukaanii labsitu hin eegina. Filameera. Dhageesse? Kan Ameerikaa ilaallee nuu galee jira. Eega sheekiin booyan jennataan citee jedhe namichi. Sheekatu kitaaba himani. Kitaaba himaniiti. Jennata akkasii akka kanatti jennatan argadhu jedhanii jedhanii boo'ani. Jennaani tokko salaata kuteeti. Bakka assalaamu alaikum jedhe. Maal? Eega sheekiin boo'e jennata hin argadhu jedhee eega sheekiinuu boo'e inni halkaniif guyyaa salaatu an jennataan citee jedhe jechuun ani jennata bakka duddatti galeeraa jennata silaan argadhu jedhe abdii kutate. Dhageesse? Eega argitee Ameerikaan Tiraampinuu argitee aangoon an harka jira jedhee argitee dhukaasa namarratti bane amma Abiyyirraa aangoo fuuna jechuun qaaniidha. Kanaaf Abiyyi filamee jira. Burtukaanitti maatii bakka filamee jira wanni biraan jiru. Gadi baatee labsuu qofa. Hagalu maaliif xumurameera? Afrikaa keessatti duraanuu beekaa waame Ameerikaarraa burtukaaniin bakka filamee. Isa kaan hin baaftii, isa kaan hin ariiti. Hin ariini hunda deebisii jedhaani. Hundaa deebiftu. Hunda isaanii. Hundaa waraqaa kennitu. Moo'ee jira maal gootaa wanni argite. Hunda mana hidhaatii baasa. Moo'ee jira Abiyyi. Maaltu jira? Qoy dhageesse. Iskender Naggaas baasaa, Jawaaris baasaa. Hundinuu abaani. Moo'ee jira labsuu qofa wanni biraa maaltu jira? Dhumate. Allaqe ko. Dhumeera. So dhugaadha bar dhugaan jirtu kana gaa. Maali biyya addunyaattuu kanatu uumamaa miti. Dhageesse? Maal gootaati nama hiitee siqaayee argisiifta. Wanjala jarri hin hojjenneen. Wanjalas kan hojjete mootummaa Abiyyi malee Iskender Naggaati miti. Anni kakadhaafi bar. Hacaaluu kan ajjeesise Abiyyi. Bakka. Amaaras wanni siqaayee argisiisaniin hin jiru. Amaarri harka keessaa qabdi yoo ta'e eenyunni namicha isaa gorsituu Amaaraati. Bakka kabiraa maaltu jira? Soba. Soba waanni Amaaraa walitti buunuufis hin jiru. Dhugaan jirtu Abiyyitu nyaate mucaa hin beekna nuti. Abbaa ajjeese beenna. Sababa sanaan argite Amaaras kan Oromoos paartii irraa ari'uun bu'aan qabu. Jiraatanis bu'aan qabani. Dhageesse? Jara baasteetumaa burtukaan labsuudhuma bakka wanni biraa maaltu jira? Oofisa hidhuunis hin barbaachisu bara. Ashannaa fi nuu jara oofisa maaliif ariitaati? Shanee fi shanee maa walitti natta? Isintoo moo'e mootaniittu bakka labsuu qofa. Dhibbarraa meeqa? Bakka dhibbarraa dhibbaa ta'u. Dhibbarraa dhibbaa ta'u. 999 kan Mallas. Bakka 100%. Okay, hafuura nuu kenna. Mootaniittu. Garuu barri akka isin darbu immoo nan beeka. Akka barri Tigiree kunoo ijoollee amma roqomaa mana murtiitti dhiyaatan. Akka barri jara darbe barri akka isin darbu beekaani. ይሄማ አይቀር ነው። ሀጉመ ሰፈርቴ ወራበታ ሂኑመ dhageenya immoo dhageesse akka intalli Mallas dheengadda Tigraayitti hidhamte siqaa'ee argite ijoolleen Abiyyis guyyaa tokkoof illee taatu Torban tokkoof illee taatu hidhamte siqaayii arguun hin hafu. Jechuun gocha abbaan hojjete waan ta'eef. Anaa nyaatuu hin qabu, ijoolleen bar badii hin qabani. Badii abbaatiin ijoolleen gaafatamuu hin qabani. Garuu gaaf tokko hadhaa ati dhala Oromootiif Amaaraas Tigirees obaafte, ijoolleen kee guyyaa tokko xiqqoo tokko ni abbuuqqata. Tana kanuman jedhaa, galatoomaa, ulfaadhaa, yeroo gaarii isiniif haa ta'u, nagaatti.